ijuma keenya dhagarree liyyuu haayiliin Soomaalii humnaa ol ummata Oromoo bobbaatee hoggaafette. Ka bobbaasu jiru namicha tikaa mataa isaatii jechuudha. Security mataa isaatiitu liyyuu haayilii Ogaadeen yeroo isaan seenanii bakka isaan seenanii fi naannawa itti dura dhaabbannaan jiru ka akeekiif ummata ficcisiisaa jiru isaa jechuudha. Odoo dilli ummataa kadhume kun riippoortiin jiru gabaasni jiru. Gabbeesoo lakki namni olloole hin jiru lakki namni kana godhe hin jiru hoggaaju hedduu nama qaanfachisa nama ajaa'ibsiisa. Maaliif inni tika mootummaan kun wahuma inni itti ol dabarsu fuudha malee ummata keessa gabbu'een gaafatu jechuudha. Mootummaan ummata gaafatu hin jiru. Iyyanta ummataatis ka itti ergamu karaa kililii shaniitti dabarsa malee karaa Oromiyaa waan hin godhu jechuudha. Yoo Oromiyaan sanuu jiraatte. So ummanni Oromoo kana jidduu rakkachaa jira. Kan beekamuun qabu sakuritiin naannawa Harargee bahaa namichi Abdulmajiid Abubakar ja'amu hagursum taa'u kun dhalootaan nama Ogaadeeni garuu an Oromoodha je'eeti waan ilma godhateef Oromoon dur arra achi keessa taa'ee caasaa Ziyaad Barree takillilii shan jirtuuf dalagu jira jechuudha. So ummanni keenya lafa isaatii fi ummata isaatiis tiifachuutu irra jiraata. Wanni kun waan kana dubbatanii dhiisan odoon ta'in yeroo hunda waan takka ni qabna ni usna hanga nuti usnu kana keessatti Oromoo irratti badii hedduutu hojjetamaa deema jechuudha. Badii hedduutu hojjetamaa deema. Akkuma kaanitti yoo ilaalte Oromiyaan bahaatuun bulchaa ni qabdi bulchiinsa ni qabdi. Eenyu jala bulu jirti Oromiyaan bahaatuun? Isa jala bulu jirti moo? Adda daree jala bulu jirti moo Ogaadeen jala bulu jirti? Oromiyaan bahaatuun ummanni Oromoo ka baha biiftuurra argamu kun eenyutu hogganaa jira? Jabuuti jalatti hogganamaa jiran moo ijoollee Ziyaad Barree takillilii shanii tana jalatti hogganamaa jiran? Kana maaliif hin jee yoo Oromiyaa jalatti hogganamaa jiraatan dilli isa kileem godhu kun dilli Ogaadeen godhu dilli warri lakkoofsaan 100,000 maal jedhan adda daree keessa galu kun ummata kanarra dhaadatan qaamni gabbahee dubbatuuf maa dhabame? Dubartoota 20tu jiraa jedhan aangoo Harargee baatan. Dubartoonni 20 kun 8 uffataniitu maqarmaa hidhatanii achi keessa taa'uudha faashinaaf dhaqanii guyyaa aadaa sabaa sablammootaati paarlamaan san. Akkamitti dhiiga gannaqamu jiru lafa badu jiru kanaaf guyyaa tokko dubbachuu dadhaban. Dila maallayni humnaa olii Jabuutii fi naannawa kililii shanirraa Oromiyaa bahaatana keessa facee ummata haga gosaan adda baasanii gostituun tana gostituun ja'an ka irra hojjechuu jiran akkami sakuritiin naannawa sanii irra dhaqqabuu dadhabdi. Because sakuritiin warra Ogaadeeni ka baha Oromiyaa isaatu kan hojjechaa jira jechuudha. Oromiyaa bahaa hiree carraa biitti Soomaaliyaa taate gosaan maali macheerteen hawiyya narraa hime kan daaroot jedhanii takka adda guuranii akka hiree ummata sanii qabaattuuf karaa itti bantanii laalaa jirtammoo warri Oromiyaa ifiinjoo kun moo Oromiyaa bahaatuun Oromummaan irra jiraattuudha. Irra jirtu sababa biraatii jiraadha moo maali? Wahuma nagaluu dideen gaafachuu jiraaf hin jedhe. Dhaadannoo kana kakara kaani dhaadannoo nama karaa ijoollee xixiqqoo adda daree tana keessaa gabbahaa jirtu insulting Oromoo arrabsuu bulchiinsi tokko namni caasaa bulchiinsaa keessa jiru biyya nuti jirru tana keessa yoo ummata tokko arrabse itti gaafatama because ummanni hin arrabfamu. Namichi adaree biyyoo keessaa aangoo qabu kun sagaleensaa social media irra deemu jirtu. Oromoon Tigree ofirraa kaasuu hin dandeenye jee Oromoo tan akka malatti arrabsee jaalattaniis jibbitan nu jala bultanii isinii hun jirtanii jee. Yaa adaree teenya xixiqqoo gaafa dhiirsi teenya lolaa turte isin gannaaffee haadha keessan turre yoom gannaaffee keessaa gabbaatanii dhiira taatan. Amileetamiini Oromoodhaan ati loltee Tigree firraan kaafneetta. Gaafa dargaggeessi Oromoo ollaa kee dirree xayyaaraatii fi kombolchaa fi awwadaayii fi haramaayatti harka qullaa diina dura dhaabbachaa turan ati ol garagaltee gola haadha keetii keessa dhokachaan baane. Bar seenaan gaafni isin lolli tahee huccuu dubartii uffattanii dhagaa qooshaarra teessanii hoggaa dhufanii huccuu teessan ol qabanii hummaani jan kaala zaaree alaa yoom warri ija isinii bar Oromoodhaa miti. Afaan kamiin mooraala kamiin Oromoodhaan waa jettan isin.
Moraaluma kamiini Oromoodhaan jecha akkasii jechuu dandeessan. Dirree abbaan irraa bade ijoollee itti taphataa itti Oromoon. Yeroon akkana isinii kanite akkana isin qoysifte tunis isin gabbuusuu teessii jechuudha. Sababni gaafa Ziyaad Barreetis basaasa turtan isin lola 77 keessattis basaasa number 1 turtan. Gaafa Dargiitis basaasa Dargii turtan. Gaafa Wayyaaneetis basaasa Wayyaanee turtan. Ammas basaasa Kililii Shaniiti isin. Okay. Annamaaf ummataaf kabajaan qaba. Garuu gaafa gabbu'anii ummata kiyya tuqan ummata kiyyarraa kabajaa fuudhan kabajaan isaanii qabu hin jiru jechuudha. Waan akkana yoo kabalaa takkarraa nafneetu arra hireedhaan harkadhee jee Oromoo arrabsaa jira jechuudha. Kanallee ka arrabsu jiru isaan odoon tahin warra biyya san bulchina je'uutu warra kan Oromoo irra bobbaasee Oromoon arrabsaa jira jechuudha. Kanaaf Oromoon kara deemuu fi bakka deemuu laallatee hireen Oromoo egereen Oromoo maali jee silaa yaaddatee gaariidha. Garuu haalli amma jiru ajjeechaan Oromoo irraa dhaabbachaa hin jirtu. Oromoon gatii kafaluu isaan oolle wanni inni deemuuf san haa turtu haa taftu galma ni geessi. Garuu akka amma jiru kanattis galma hin geessu. Sababni isaa akka ka'ame sanitti silaa deemame arra Oromoon kana cufa keessan seentu jechuudha. Adliis hanga tokko ni dandamatti. Gaafa onnannee haadhee dhugaan Oromoo deebi'ee yeroo gabaabdutti Oromoon galma isaanii gayaa yennu waan ta'e ganna shanan kana ni beeytanii jechuudha. Kanaaf Oromoon keessaa fi alaahuu wal mari'atee furmaanni maalii jechuudha qaba jechuudha. Haala amma jiru kanatti haala amma qabsoon Oromoo deemtu kanatti Oromumaa dhuma malee wanni iftura deemu hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan qabsoon Oromoo kaampaanii dhuunfaa taatee jirti. Kaampaanii dhuunfaa kana warra dur kana itti himaa turre arra gabbaanii hoggaa dubbatan agarraa jechuudha. Wanni cufti gaafa qacalee yoo dhaabbatanii hin sirreessin eega hidda gati dhatte ni jabaataa jechuudha sirraa'uun. Gaafa jalqaba wanni kun ta'uu hin qabu jedhame sirreessuun namarra ture. Gaafas waan tahaa ture cufti ni beeynaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo ka jaalannu ammallee jaalala guddaa qabnaaf waraanni bilisummaa Oromoo ka jaalannu ka qabsoo ummata kanaatiif bee ka mirga ummata kanaatiif bee arra kaampaanii dhuunfaa ka namni tokko ala kana hogganu ta'ee jira jechuudha. Warlordii ta'ee jira jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoo bilisummaa isaa yoo jaalate qabsoon isaa galmaan gahuu yoo jaalate haala waraanni bilisummaa Oromoo keessa jirus falatti barbaaduudha qaba. Falatti barbaadu qaba. Rakkuma as jirtuutu achiis jira jechuudha. So waraanni tokko gaafa firaan gandaan hiriyyaan irratti wal filanii hogganuu jalqaban waraana ummataa odoon ta'in maalta warlordiidha tahaa jechuudha. Waraana garee tokko tahaa jechuudha. Waraana fedhii nama tokko guutu tahaa jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo malee irra deebi'een jira. Gootummaan dhabne loluun dadhabne. Garuu hogganan qabu. Hoggana akka leencaa baroodee akka adurreen marratu qabaa jechuudha. Kana maaliif inja warra halee haalli kun akkana jira jennee fudhachuu dideetu arra gabbee miidiyaa irratti haasawaa jira jechuudha. Haala inni keessa jiru. Kanaaf dubbachuuf ni dirqamna jechuudha nu cufti. So wanni biyya teenyaatiif wanni qabsoo Oromootis nama yaaddeessuudha qaba. Haalli itti keessaaf kutaan bahaa jiru Oromoo cufa laallata kun. Oromoo bahaa qofa odoon ta'in Oromoo cufa laallata. Haalli itti qabsoon Oromoo keessa jirtu Oromoo cufa laallata. Sabni kun yoo rakkoo tana keessaa bahuu barbaade fallisaa gattaa'ee haasa'uu qaba, mari'achuu qaba, haala deemuu irratti abdeet wal godhuu qaba malee haalli Oromoon keessa deemuuf deemtu yeroo itti ijoolleen adda re'ee keessa dhalatte bakka irraa dhufte hin beeknetu dhaabbattee akkasitti Oromoo arrabsitu Oromoo mormaa gadiin awwaalamee jira jechuudha.